Baratuuf barsiisuun kennaa Rabbii keenyaa, hundaaf ammoon kennu kana Rabbiin keenya. Baratuuf barsiisuun kennaa Rabbii keenyaa, hundaaf ammoon kennu kana Rabbiin keenya. Kan irra nu kaawe barumsa diin keenya. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii keenya. Waa wal qixan miti beekaaf wallaalaani, jedheeti dubbate Rabbiin Qur'aanaani. Irra caalaan keessan, jedhe nabiyyiini, kan baree barsiise Qur'aana Rahmaani. Kanaafuu baratuun, yaa obboleeyyan keenya, dirqama baratuun waa'ee diinii keenya. Dirqama baratuun waa'ee diinii keenya. Yoo diin hin baranne, yaa obboleeyyan keenya, akkamiin gabbarra duba Rabbii keenya? Nurraa qabi Rabbi hamtuu fi hammeenya. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii keenya. Alhamdulillaahi, shukrii Rabbii keenya.